Kama halkaniidhaa sanuu du'u jira. Yaa Rabbi, umrii nu dheeressi. Yaa Rabbi, umrii keenya keessa ammoo barakaa nu kaahi. Yaa Rabbi, rizqii teenna bal'oo godhi. Yaa Rabbi, rizqii teenna keessa barakaa nu kaahi. Yaa Rabbi, wal nu taasisi. Yaa Rabbi, tokko nu godhi. Yaa Rabbi, wal nu taasisi. Yaa Rabbi, tokko nu taasisi. Yaa Rabbi, ol nu fuutee kan nun deebisi. Yaa Rabbi, nu mul'iftee nun dhoysi. Yaa Rabbi, nu dubbachiiftee nun cal'isiisi. Yaa Rabbi, kullee waan nuti bitaa jenne mirga nu godhi. Yaa Rabbi, kullee waan nuti fagoo jenne kaluu nu taasisi. Yaa Rabbi, kullee waan nuti abboo diigama jennee barataa jennee walitti qabama nu taasisi. Yaa Rabbi, fuuldura keenya gabbina nu godhi. Yaa Rabbi, shabaaba diinii nu godhi. Yaa Rabbi, akira ammoo Ramadaanaati akirri keenya haa tolu. Yaa Rabbi, akirri keessan tole nuun jedhi. Yaa Rabbi, akira Ramadaanaati akirri keessan tole nuun jedhi. Yaa Rabbi, warra ibiddarraa ammootiin hin haxaqame keessa nu oolchi. Yaa Rabbi, galmee khayriitii, yaa Rabbi, nu xumuri. Yaa Rabbi, Ramadaana kana galmee khayriitii, yaa Rabbi, nu xumuri. Yaa Rabbi, Ramadaana ammoolleetiin warra deddeebi'u nu godhi. Yaa Rabbi, umrii keenya nu kaahi. Yaa Rabbi, umrii keenya nu kaahi. Yaa Rabbi, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكري رياضوك يا رب، عمري سين حكا وسين اللي ربي عمري سين حكا وبرو رانا بنا وبرو. Tole, beena. Jazakumullah khair, ustaaza kiyya. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Rabbi isin irraa haa qeebalu. Uma du'aayin illee tana caaltu. Tana ol wanni kadhannullee hin jirtu. Kakkaaliiwwan kiyya, baarakallah fiikum, jazakumullahu khairan. Shee Aliin waan irra buusaniiti. Nus nu biraa suhuuriin waan sa'aatiin deemaaruuf gara suhuurii yaa'u henna inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaza. السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، جزاكم الله خيرا. باباك رب جنة الفردوس إن كيست إن شاء الله. كما سي ولين قبت رب إن شاء الله ولين قبوتي. ربي نراها قبلوا du'aa'ii bareedduu nu godhani sheekaan keenya, sheekaa Roobi, Rabbi umrii isaa dheeressu. Alhamdulillah, ustaaza keenyallee Abu Sabraddiin Rabbi afiyaa taamma Rabbi nu haa kennuu fi isaaniin hangafee nama dhukkubsatu maraayyuu Rabbiin keenya nu haa fayyisu inshaallaati. Obboloowwan kiyya kabajamtoota jaalatamtoota warras jala jirtan marti keessanuyyuu, nama Ramadaana kana keessa gartee galmeen isaa warra gartee sa'iidummaan isaanii barreeffamu Rabbi isin maraayyuu nu haa godhu inshaallaati. Yoo duraan gartee warra honqoo jechaan nutti dabartellee, Ramadaana kana keessa Rabbiin sa'iidummaa nu haa katabu inshaallaati. Baarakallahu fiikumi wajazakumullahu khayran, waffaqakumullahu likulli khayri isinin jedhaa. Du'aa'iin godhamteeti akkuma gartee Ramadaana kana keessa khayrii Qur'aana waan babbareedduu, maasha Allah, isuma qabannee salaata qabanne kanatti gaafa Ramadaanni bahellee Ramadaanutu bahe malee Rabbiin Ramadaanaa suni jira jechuudha inshaallah. Kanaafuu Rabbiin Qur'aanaa jira jechuudha. Kanaaf obboloowwan kiyya warri qara Qur'aanaa dhuftanii akkasitti gara du'aa'ii dhuftanii gaafa Ramadaanni bahe waan biraatti akka hin deebine jechuudha inshaallaati. Akkuma amma qabanne kanatti yeroo hundaa Qur'aanaa fi du'aa'ii salaata taraawinni deemullee salaanni halkanii hafe jechuudha inshaallah. Qur'aana gartee qabannee akkasitti ittiin salaataa baane kana waan biraatti akka hin jijjiirre dhaamsi kiyya kana. Baarakallahu fiikum jamii'an inshaallaati. Rabbiin nama milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Duniyaa akhiraa Rabbi walitti nu haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصل الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقائدنا وطبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يومنا هذا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jecha tajwiida malee qaree jedha akka nutti taatanii. Sheekota keenya amaamaan osoo jiru amaamaan gubatee dhumate jedhani. Akkasuma goosanii barnoota. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haga Shee Aliin dheeressinu isinitti akkam nagaa jirtu? Baga sa'aatii kanaan isin ga'e, Ramadaana baga isin ga'e. Taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal. Isin qoy, maqaa jijjiirataa, profile jijjiirataa deemuun kun maali? لتتجدد الأمور كلها. حياكم الله، بارك الله فيكم شيخنا. Akkam jirtan, nagaa fayyumaami? Jirra wallah, alhamdulillah. Baga nagaa jiraattani marti keessanuu. حياكم الله جميعا وتقبل الله طاعتكم. Yaa Rabbi. خاتمة ربي nu haa tolchu. Rabbi خاتمة nu haa tolchu. حسن الخاتمة Rabbi nu haa tolchu. Amiin. من المقبولين Rabbi nu haa taasisu. من الفائزين Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Leeylaa 29ffaa keessa jirra. Leeylaan tunillee gartanii leeylaa keessa qadri Laylatul Qadri keessa kajeelamtu. Inumaa riwaayaa Nasaa'ii takka keessatti sulusa halkanii, harka sadaffaa halkanii akiraa Ramadaanalleen kajeelamti riwaayaan takka akkas jetti, subhaanallah. Kanaaf nu martuu gartanii Rabbi bal'innan nu haa baasu. Hongorraa sa'aadatti, hiyyummarraa durummatti, dhibeerraa fayyatti, dhibamaan keenya marti nu haa fayyu. Amiin. Bismillah, dhibamaa keenya mara yaa Rabbi nu yaada. Abu Sabrattiin illee yaa Rabbi nu fayyisi, ammoo dhagaa jira. Yaa Rabbi nu fayyisi. Akka isaanii waliin yaa Rabbi nu fayyisi. Nama hedduutu dhibamaan du'aayii nu deeffate. Yaa Rabbi nu yaali. Dhibamaa fi dhibamtuu teenna yaa Rabbi nu yaali. Ummata asitti wal ga'ee sheeka keenya bira taa'u kana maraa yaa Rabbi naa milkeessi. Haajaa teessan kun fayyakuun Rabbi isinii haa godhu. Dhiphinarraa bal'innatti, hiyyummarraa durummatti, yaadarraa gammachuutti Rabbi isinii haa jijjiiru. Hawaasa keenya abboo bakka kheyrii dhaabattan, kheyrii dalagaa baatani, masjida ijaaraa baatan, rakkataa waliin dhaabataa baatan, shifeerri keenna Sheek Riyaad fa'a, abboo mara keessanuu warra shifeera ta'ellee, warra gartanii ajaja shifeeraa fudhatellee, martuu galmeen teessan ol haa fuudhamtu, sadaqaan teessan ol haa fuudhamtu, soomni keessan ol haa fuudhamu, Qur'aanni keessan ol haa fuudhamu. Abboon guyyaan gartanii iidaa ka dhufu kun guyyaa badhaasaati, guyyaa warri soomu badhaafamu. Badhaasa san keessaa Rabbi nun oolchin, warra tokkoffarra badhaafamu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu dhagaye, biyya teennallee biyya nagahaa nu godhe, biyya gartanii balaan keessaa kaatee, hiyyummaan keessaa kaatee, biyya sa'aadaa, biyya diinin lalistu, biyya qabeennalleen guddattu yaa Rabbi nu taasisi. Numaraa warra biyyaa baqate kana warra gammachuun biyya deebi'u yaa Rabbi nu taasisi. Amma du'aa'iin xumurruun du'aa'ii nama guddaa, du'aa'ii gartanii jaalatamaa keenna, habiiba keenna Sheekh Riyaaditiin xumurra. Aboo Sheekh Riyaadin yaa Rabbii kiyya manzila mubaarakiin nu qubsiisi. Manzila mubaarakiin bakka inni jiru Rabbi beeka, nu manzila mubaarakiin nu qubsiisi jennaan, yaa Rabbi manzila mubaarakiin nu qubsiisi. Manzila barakaa qabu, ka maatii walitti deebisu, ka ijoollee walitti deebisu, ka gartanii waa mara kaluu godhuuf, ka wal argaa teennallee kaluu godhu, manzila ajaa'ibaa wahii Rabbi nu haa qubsiisu. Barana gartanii isin hawwine sheeka, wallaahi gartaniitiniin warra du'aataa hedduu asitti argine, achi keessa ijji isin nu barbaadaa turte. Amma wanni isin kadhannu abbo bismillaahi, manzila mubaarakii Rabbi isin haa qubsiisu. Ramadaanii dhufu nama gartanii bakka feetanuu jiraattan asitti wal argu Rabbi nu haa taasisu. Umrii kennallee nu haa dheeressu, wallah. Akira Ramadaana kennallee kanaan godhini, wallah. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وحياة سعيدة يا رب العالمين. Ummata kana mara wali yaa Rabbi na gammachiisi. Yaa Rabbi harama lamiinitti walitti nu qabi. Yaa Rabbi hajjillee waliin nu dhaabi. Yaa Rabbi umraa Ramadaanallee waliin nu dhaabi. Yaa Allah waan kenna nu dubbadhu, yaa Rabbi ol nu fuudh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا. سيد الأولين والآخرين في جنات النعيم، الذين قلت اللهم اجعلنا من الذين قلت لهم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، اجعلنا من هؤلاء يا رب. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا ترهق وجوههم قتر ولا ذلة. يا ربي ورسنا نتاسس يوم القيامة. اللهم يا رب، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هنا أريد أن أعطيكم شيئا ما وأعد قوسني كنو في سرتي. هناك ما تسمى التهليلات الخمس. التهليلات الخمس أخرج الإمام الترمذي في كتابه الجامع حديثا صحيحا تعجبت منه، وذكر فيه حديث صحيح قرتي أجائبة تهليلات تني: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله والله أكبر. يقول: إذا قال العبد هذه الكلمة يقول الله عز وجل: أشهد أني أكبر، وقلت صدقا أني أكبر، أني قدادا رقاسي بها يا ربي سبحانه وتعالى قرب جيساتي. كلماتنا جدا إن شاء الله في آخر هذا الرمضان، في 29 من هذا الرمضان، لعل الله يرزقكم بهذه الكلمات ليلة القدر بإذن الله، أرجو من ذلك. ثم إذا قال العبد لا إله إلا الله وحده، هذه واحدة. الأولى لا إله إلا الله والله أكبر. ربي توكوتشا.